بسم الله، أنا بليس خيسان خالد حسن، أرى فوتوشوب وجيني والسين برسيسو بربادي فوتوشوب تيتوريالا أفان روموتين إسنك دي أسايجو فوتوشوبين إتيني غلو سي إس سيري تنجامي الفرجينة سي إس سيري لاني غلا باي سلبا باي لافا وانتي لافيشو إساسانيس غما download gara website gara baka da darar kachu dandesan yokin kanin anitin dalagu kan arkachu daf telegram khaynya tama telegram khaynya til join gotani arkachu dandesan asarati upload gotin birachu kanin anitin faydan kan megabyte ni sati kada baye salpa wantef chira boostani አርካቹን እንደሰን ዩሮ ቡስተን ሰንስ ፋይል ኸናቲን ሲንዋጆቹን ኤክስትራክት ዚፕ ቲቲ ኸንታይ ዚፕ ሰን ኤክስትራክት ጎሪ ፈይዳም ኤክስትራክት ወዱራ ኸነ ራይት ክሊክ ሞጋ ከመ ምርጋቲ ማውዚ ቱቁራል ኤክስትራክት ኸነ ጀናኔቹ ወይዛ ከረ ፍኑፊዴ ፎልደሪ ኢንሳ ኸነ لالا ميغابايتي افرتمي ستيت ايتو تيك قادا همبري دارجيتين يادي اچرسيني خاي خارا دبل كليك ني بنتن اتيانسي ني بنتن خيسا سينتنيتي سيت اب ادوبي سيت اب خنجو هنا رن بوتن جيچا رن جيچون دبل كليك بوتني ام طمراتي جلد يمتن ايغس بودا فوتو ega tumure finish je boda isabantani ega finish je oita tumura men boda oita software bantan kana fakkata echa on qamisa khagututi kana baka kana work spacing asu akhomani rejurut default or work space gona echu khan ufi matafitun khan ko default se khan tawjuchu khan ኤገሲ ኩን ፓርቲ ሌን አዝጁረን ሰሌክት ግሩፕ ይነናኒ ቱሊ ሌጆቹ ዋን ኢቲን ፈይዱ ሙሩቲ ባክግራውንድ ኢቲን ጁራ ዋሂዱ ፈይዳ ሰሌክሽን ግሩፕ ያመንተኒ ከኒታን ኩን ብሩሽ ቱል አንገ ሰረረ ኸነ ራሰረ ኸነ ተርከመ ብሩሽ ቱል ጃመ ኹን ብሩሽ ቱል ሌቹን ሀቁ ከለረቲቡ ዋኔ ዱደለጋ ኸነስ ኸኔን ኢትያኑሞ ቬክተር ቱል ጃመን ቬክተሮቹን ሼፕ ሌበር ባርኑ ቡጨፌን እዩቹ ቡጨፌን ለጉድነኛ ኸተቢኒስ ሼፕ ዋው እንዲኑ ቬክተር አስኸይሰ ጅራይቹ ኸም ቦደራ ኾኒሞ ሞሽን ግሩፕ ጃመን ሞሽን ግሩፕ ኾን ሶሶ ሱራፍ ዙም ዙሚን ዙም አውት በሊስኒ ላሉፍ ቲቄሲኒ ኸይሳ ወራፍ خان خان فيدابا غروبي بكافورين كودام توليلين نفيدايچو كون مين باريدا وانا سرجوروتو خان فيدايچو ويندون سايچو غما خان رات خان غروخون غام نهون نيفيجيتور ريچون فوتو تيندلينوسان اسرنو موليسا ديما خان تان هون مو كالارا كالارا شي ويتا بوچافي مودلينوسان كالارا ران اركاچو دنديلو ኮኒሞ ለይሪዳ ለይሪ ኮኒሞ ፎቶ ለማን ደለጋ ዲምሰን ተርቲባ ንፍኻይቹ ወኒ ነማ ሃሶ ጁርኻና አደደ ደለጊኑን አደደ ወጅ ደለይኑን ላላ ዲምናይቹ ሚ አመ ፎቶ ኦፕን ኒው ጀነቲ ፎቶ ማ ባክግራውንድ ይመካ ኸኛቲን አከሚ ሚዲክሲኒ ደለይና ሰኒና ጀልከምኑ ቪዲዮ ኸኛ ኸንዱራ ጀቹ ፋይል በከ ፋይል ለተኻናቱ ጋ ኢቲያንሲ ኒው ኒው ሚሴጅን ሆን ካንገር ሲሱ ዋን ኑቲ ደለኑ ሰን ፎቶ ዳፍ ደለነሞ ባነራ ፊ ፖስተራ ፊ ባይዘወይ ፎቶሾፕ ዋን ዱንቲ ደለጉ ደንኛ ዋን ዱ ዳፍ ደለጉ ደንኛ ኸና ስራ አርኪታን ሆን መቃዳ መቃቲ ደለጉ ደንደኝ ቢጂ ባክግራውንድ ኸኛ ጅኑን ባክግራውንድ ኸኛ ነው ይገላ አስ ሁን ፕሬሴት ይቹን ፎቶ አስ ወይ ተገጥቶታል
maalif dalina foto kun jechuun baggiroonni la jennee baggiroonni keenyaan dalina maqaa keenyaatiin sanimmoo fotoorrattu inee saayiziin isaa kun inchidhaan agarsiisu malee saayizii hedduutu jira. Inchi wayita piksilii deebistu piksiliin wiidiziin balleedi isaa 900 heetiin dhaabbiin isaa 600 jechuun kanaan haa eegallu. Rizoolishinii yeroo hundaa 300 haa ta'u yeroo garii 72 jaa 300 godha. Kunis RGB ta'uu qaba. RGB jechuun kalara nu agarsiisa. Wanti nuti dalaynu sun kalara ta'uu isaa kalaraan dalaynaa jechuudha. Yoonii fi greyskeel yookiin kanaan kan dalaynu taate wanti nuti achirra mul'isnu sun hundinuu gurraachaaf adii footoo duraanii jechuudha. Sanii nuuf fida. Baggiraawundii jechuun wayita kiriis wayita haaree banu san maala waan inni fakkaatu jechuudha. Wanni irratti eegallu. Akkasii kanaan eegallaa taa'aa jechuudha. International paper gizee biraatti deebina. Wayita qaraatiidhaaf assaayimentii illee takka irratti kafana beejii fa'aa dalagu wayita barbaanne. Saniif barbaachisaa A3, A4, A3, A5, B4, B3 kanneen bituu as keessa jiraa jechuudha. Kana peepar irratti adeemsisnu eegas booda kaayyoo duraa kaayanii laandiskeep 2x3 kanaan eegallaa. Kun 300 haa ta'u jennee kun isaa RGBdha. Kun yeroo fadhii ta'us rakkoo hin qabu. Deen itti aansuudhaan okey haa jennee. Kanaa dhufee jechuudha. Leeyerii jechuun sun wanni nuti dalaynu hundinuu leeyerii kana. Wanni takka takkaan kan barsiisu jechuudha. Akkuma isin jee saayizii footoo keenyaa sanii footoo asirra ilaalla jennee ture footoo san asirra nu fidaa jechuudha kun. Footoo sanii footoo zoom out zoom in gizee goonuu bakka irra jiru san xiqqeessa kan barsiisu akka lookeeshinaa jennee fayyadamu dandeenya jechuudha. Muftuulaa fayyadamnu muftuulaatu inni dura selection group keessaa muftuul kana gizeetu inni lameen kun banaa haa ta'an raayitii godha lameen kan show transformer fi auto selectin yeroo duraatiif ta'us rakkoo hin qabu garuu yoo ta'e xiqqoo nama tokkorsiisa haa ta'u inniis itti aansuudhaan wanni kun zoom kan ta'u yoonii fi zoom sana motion maal jennaana motion group keessa jechuudha. Motion zoom out magnify kana ni beenaame kanatu inni direct akkana fidaa akkumaan isin hin jeessan bakka jiru san asiin bakka feene roofuu dandeenya jechuudha. Bakka kam akka jirru maal footoo waan adii ta'eef kun kan nutti mul'ane bakki hundinuu adii waan ta'eef. Maaf shiru kana jechuun ofirraa laaffisuudhaaf as kanaan xiqqeessita akkasi gad xiqqeessina jechuudha. Wayita guddisuu feene kana shortcut kan fayyadamnu yoo ta'e immoo bakka kanaa yoo kan fayyadamnu ta'e altii gad qabnee amma altii xaqqabne malee isaan tuyin jecha inni kan irra jiru pilaas irra wayita altii gad qabnee. Faallaa isaan sannuu ta'a jechuudha. Kana hundarraa zoom out zoom in'dhaan wanna jidduu mouse scroll saniin fayyadamuu kan dandeenyu ta'e yoo saniin fayyadamuu feenu ta'e yoo baay'ee akkanaa salphatuuf saniin fayyadama control k haa tuyinu seetingiisaa jechuudha. Control k itti aansee kam tuyinaa zoom with scroll wheel. Gommaa jidduurra shirshira jettu san beetanii zoom san waan fayyadamuudhaaf jechuudha. Ganaa osoo dalaynuu as dhufnee kana tuyinee eegas deebiinee kana ammaasis kana osoo kanaan dalaguu kanaan dhufurra akka salphatuuf yeroo baay'ee kanaan hin dalagaa. Zoom with scroll wheel jaanii deen okey. Yeroo kana amma bakka feene irra jiraannus tajidduu saniin xiqqeessinee guddisnaa jechuudha. Waliif galle. Akkas kana baggiraawundii kana dabil kilii godhaatii kanarraa cabsaa qulfii irra jirtu tana irraa cabsinu dabil kiliik
waan dhufe kana okay jaani then waan kana akka feene godhuu dandeenya jechuudha sani qulfii cabsuu waan barbaachiseef haa deebiin of deema waan namatu keessan of duuba bakkatti nu deebisuudha then itti aansuudhaan maqaa keenyaan baakgiraawundii dalaguudhaan fudhu viidiyoo kana kan duraa eegalla jenne sanis waan adii kana jijjiiruudha. Agartanii kun shortcut yoo namni fayyadamu immoo jiira tuwiitan isiin tun jiira kun kan jala jiru kun qalama kan akkuma qalama nama dibu sanitti kan dibu kalaraa akka waliin jenne san bakka kalaraa kanarraa jijjiirachuu dandeenya. Xiyyaama mul'attu garuu naaf ni mul'atti jidduurra dhufne wayita xuwinu kalara reefaas irraa filanne san nuuf tahee jechuudha. Kun soolid kalara jechuun kalara guutuu tahee godhuudhaaf kan fayyadamne jechuudha. Kan gubbarraa fayyadamnu kan gubbarraa seleekti godha. Kan daleenye kana kontirool zed of duraatiin kanaa miti kan barbaadne. Kan of duwwaa deebisnu zeen wayita kanatu inni kun giriidiyaanti qalama kan dibu giriidiyaantiidhaani kun immoo pukeet jechuun lattaffi wadee kan dibu jechuudha. Giriidiyaanti haa filannu wayita giriidiyaanti filanne gama gubbaa kana kottaatiin kanarrattu qaba. Akkaan kanan fakkeessu jiru kana fakkeessaa kanas filachuu dandeessan. Filannoo keessanii kana filachuu dandeessan kanaaniin dalagaan kana filadhaa deen okee wayita okee jenneen asirraa tunneenis tan duraarraa taatu wayita garii yooniif kanarra isinirraa dhagee kanarra deebisaa kanarraa asirraa xarafaa ni mul'ataa xarafa kanarraa jechuudha xarafa gama bitaa kanarraan. Qabaatii gama gadii mirgaatti gallakkisa waa kan reefu kalara takka guutuu toorraa kanarra wayyaa jechuudha. Baay'isawee kana wayitatu inni booda kalara kana jijjiiruu dandeenya dabal kiliik goruudhaan jechuudha. Kalara bakka feene geessuu dandeenya hafeen filachuu dandeenya. Isaan qaama jiruun fayyadamne yeroo duraatiif itti aansuudhaan. As leera haree banaa fi kun leera haree banaa leerooti yoonii fi heddummaatan kun akka fuuldaraa keessa naqaa kunis kalaraa fi biraayitinasii naan eedoo fi irraa hir'isuudha. Kanas akkasuma wayita daleen hojii ilaalla. Kana amma leera biraa uumaa fi agartanii kiriit niiw leera jaa leera biraa uumaa. Brush yeroo hundaa yeroo daleenu kireeta uumaa yoo daleenu yeroo wayyaa maaliif yoo jettan amma yoo nifi kun hin jiraanne yoo nifi leera kana kan biraa uumuu baanne amma fakkeenyaaf brush tuulaa fayyadamnu brush hoottaa brush tuqaa deen raayit kiliikaa ture raayit kiliik tuyinee mallattoo baala kanaa filannu. Kana eega filannee booda yoonii fi leera biraa uumuuf hin dandeenye yoonii fi uumin wanni asirra daleenu hundi baakgiraawundii duubaa sana hojii wal qabataa jechuudha. So tanaafuu kana kophatti irraa kaasuu dandeenyu waan gubbaarra daleenu kana kophatti irraa kaasuu dandeenyu sanii faayidaan leera uumuudha. Waan takka takkaan daleenu hundatti leera uumuun barbaachisaadha. Of duubaa deebisnu. Eegasboodaa ni leera jedhaanii leera kana maqaa kanaaf birashaa jennuun san bakka birashaa filannee birashtuul filannee maaliif akkana ta'e yoo kan jettan ta'e jechuun wanni kun eegsi maaliif ta'e maaliif dalagu ta'e yoo jettan bakki irra dileenu leeriin irra dileenu sun nuuf filatamne jechuudha. Birashaa filannu eegas ni dalagii jechaa san kalara kan feene filachuu dandeenya akkuma isin jee asirraa is ta'uu danda'a asirraa is qeensi salphatu
ኮን ደብል ክሊክ ወተን እዚ እስወደ በከፈተን ካለር ፈይታን ፍለቹን እንደሰንሻ ካለር ኸና ፈይዳማ ወና ኸና ጥቆት ቀሳቲ ይዱራ ከነ ጥቆቀው አረቀዋ አከረረ ፈጫሳ ከነ ፈጫሱ ጎዳ አሲድ ዝቻ አሲኒስ ከነገ ጎኔ ወደ ብራሽ ምረጁ ላይቹ ብራሽ ካናንደሊን ባለሬፉ ፊለኒ ሰኒ ራይት ክሊክ ጎራቲ ካኒሰሙ ጋጅሮ ካና ባለ ካና ፊለኑ ኢቲያንሲ ካለራ ካብራ ራይቹ ወልኸሰል ጎሩራ ብቻ ካነሳ ኮ ሰኒቲ ማከናሉኑ ተረፈ ይቻራ isin feta nitecha yichun yorra bayetes isin serisu dendisa akana background yakhnas tolfate egesi tyaruna maka chanala khenyatin rakhatawa yichu isin maka khaysar maka wam feta nitin lalu dendisa teksti yoy takhatamu layer of if khan mata of you mal layer umu number bachis ሌየር አመግዚኒ ፋሰረቱከ ሌየሩ በታውፊ ወማይቹኒ ወሊገለ ሰን ሌየሩ ኸተብ ቢዳፍ ሌየሩ ኡሙን ንበርባቺ ዋንገረ ገሪ ኸልዮ ኸንደ ሌኑ ቴፍ ሌየሩ ኡም ነመለ ኸተብ ቢዳፍ ሌየሩ ኡሙን ንበርባቺ ኦኬ kanan arkachu dendisan kom maka channel khinyat yichu okay select kanan to move tool ore du number batch move tool refu tadatu ine khana bwanisi amma tukamu si tv khana khanun besis yoni fi khana select ngolin yicha auto select bwanisa mo auto select amma khana rajura khatabi rajura khatabi khana khana yo khan background khana toku warbani chun to ini size isa tolchu warbani wonu hon auto select rawan mujuru way ta background to ini background ranu rakani micha khana khagode agar tani khana gode auto select chu ammi khana rat khata bir deisni auto select rabal lesinu khana ranu ndaku icha aka khare select yoni fi khun khan select te mo ይሁን ፊ ባክግራውንድ ትዊኒ አሰረሩ ይብሳ ኮዳፕ ከተም ቢራውንዱ ካነ ግዜ ትዊኒ ከተም ባክግራውንድ ሰረሩ ይብሳ ካነ ካንጎሩ እንደሄሞ አውቶ ሰሌክቲ ሆኒሞ ሰረረ ካነ እረተው ይሳ ሰንኸኑ በይሱ ይሱልቹ ከተም ቢረት ያዲብን ከተም ቢረ ግዜ ዲብኒ ከተም ቢ ካነ ቶልቹ ፌና ከተም ቢ ካነ ቶልቹ ዳፍ ዊንዶው ቶካ ዴን ካራክተር ካራክተር ኸናስ ባፈዳ ካራክተር ግዜ ባስ ነኸነ ካራክተር ኸነ ሳይዝ ይውድስ ናይሽቹ ጃተ ኦን ተታ ሱደንቻ ሱደንጃ ረቲ ትይና ኸነ ኸሰ ዲብሳ ሶ አከነ ፈካታ አከጃለ ተሪ ሰብቲን ቀባ ጀለቹ ኸይሰኒስ ኮመንቲ ጀለቲ ናፍ በሬሳ ወያደ ቀብደሪስ ኮመንቲ ኸይሰን ናፍ በሬሳ ያን ኸይሰን ጀጀይሳ ነገቲን ስንጃ ቪዲዮ ቲያኖቲ ወኮላ ወላ ገረጂቲ ነቲ ቀባ ገለቶ ወላል ተኒ ኮን ደውተሪስ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ቻናል ኸይን ጆይን ጎዳም እንቱ ስንጃ ለና